ثم صليت الفجر. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. حديث كتاب خين رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين، باب توبة خيسا، حديث توبة كعب بن مالك في أقسم موسى لمين ورد دولة تبوك الرافي قصة سينا إسانين وديسو تري مال جاء. فلبث بذلك 10 ليال. Beerran keenya irraa illee gargar bahuun nutti murteeffamee, beerran keenya irraa illee gargar baaneeti, jaartii teenya irraa jechuu, halkan 10 dabarsinee. فكمل لنا 50 ليلة من حين نهي عن كلامنا. Eegan dubbisinaa ja'anirraa immoo guyyaan 50 guutee ammaan tana je. قال ثم صليت صلاة الفجر، ni salaate salaata ganamaa fajriidha jechuu، صباح 50 ليلة، ganama gartee guyyaa shantammaffaa sana، على ظهر بيت من بيوتنا، gartee duuba mana keenyaatiin kan ta'e masgiida achittiin salaatee jee, masgiiduma nu duuba jirutti. فبينما أنا جالس على حال، فبينما جدuma gartee أنا جالس ani taa'aa على حال التي gartee حالة ذكرها الله تعالى منا، حال ربي nurraa ittiin dubbate qur'aana keeysatti. Isiin sun haalatami jennaan rabbiin qur'aana keeysatti dubbate. قد ضاقت علي نفسي، قد ضاقت dhugumatti gartee ni dhiphatte، علي نفسي lubbuun tiyya natti dhiphattee je. وضاقت علي الأرض dachiinis natti dhiphatte, dachummaan balloon tun، بما رحبت waan hammaallattee waan qabdu wajjin. Dachiin tun waa hedduu qabdi, wahuma irra jiraa waliinuu na dhiphattee je. Rabbiin quraana keeysatti itti dhufna: وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت. Eega dachiin gartee itti dhiphattee je, isaan sadeen san rabbiin quraana keessatti hime. Haala gartee rabbiin quraana keessatti nurraa dubbate san keessatti anumaa tahaa jiruu je, fajrii salaatee guyyaa shantammaffaa jechuu. سمعت صوت صارخ، سمعت nin dhagahe، صوت صارخ sagalee nama lallabuu tokkoon dhagahe، أوفى على السلع haala ol bahaa tahe tulluu takka gubbaa. Salciin gaarallee osoo hin taane, dachiillee osoo hin taane, jidduma kana waan ol fuudhamaa tulluu takka jechu. Haala tururratti ol bahaa taheen sagalee lallaba takkaan dhagahe. يقول kan jedhu، بأعلى صوته sagalee ol fuudhamtuudhaan isa jehuun dhagahe: يا كعب ابن مالك، يا كعب ابن مالك أبشر، gammadi Kacab ibnu Maalik, gammadi. فخررت ساجدا. Hoggan sagalee tana dhagahe sujuudumaan bu'ee je. Maaliif jennaan eeguu ture, akka rabbiin haqa isaa san baasee tawbaa irra deebi'u rabbi irraa eeguu ture. وعرفت nin beeke أنه قد جاء فرح فرج dhugatti gartee najaan naa dhufte, rabbi biraa naa dhufe, farajatni rabbi biraa dhufe jechuun naa galee je. قال فآذن رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaan rabbii ni beeysise، الناس بتوبة الله عز وجل علينا akka rabbiin tawbaa nurra deebi'e. Waxyiinis dhufteeti ergamaan rabbiitis beeysisee, yaa maalikoo gammadi sagalee jechuun dhaga'ee. حين صلى صلاة الفجر hoggani fi salaata fajrii salaate booda ergamaan rabbii. فذهب الناس يبشروننا ni deemanii jee, namni nu gammachiisutti, namuu nu gammachiisanii jee. Hundinuu baga gammaddan, baga rabbiin sin gammachiise, gammachuun tana caaltu hin jirtu, rabbiitu toobaarra deebi'e. فذهب قبل صاحبي مبشرون akkasuma immoo ni deeman jee، قبل صاحبي gama saahibban kiyya lameen sanillee، مبشرون warri nama gammachiisu, oduu ergamaa rabbi irraa ganama san dhagahanii namni isaan birallee dhaqe, gammachuun tun isaanillee dhaqqabdee je. وركض رجل إلي فرسا gurbaan tokko garteen ni ari'e. Ilayya farasan gama kiyya farda isaa yaabbatee gulufsiisaa na dhufaa jee gariin. Wasa'aa saaciin kan fiiguus fiigaa miilaan. Min aslama qablii sanuu warra gartee fuuldura kiyyatti nama gartee ani ganama gizeen ani salaatee gabbahe hoggan gabbahu fuuldura kiyya warroota gartee gariin fardaan gariin miilaan natti as fiiguun arke jee. Wa awfaa cala aljabali warra tulluu fi gaarran irratti illee ol babbe. Wa kaana sawtu sagaleen ni ta'e asra'a min alfarasi kan gartee fardarra jarjaraa ta'e sagaleen innawa lallabaati itti as fiigaa jiran jechuudha. Gammachuu tana qabatanii. Falammaa jaa'anii hogguma natti dhufe jee. Alladhii samictu sawtahu inniin gartee sagalee isaa dhagahe san na gammachiise san. Abshir gammadi yaa Maalik ka jee kan. Ka dura dhagahe san. Yubashirunii ka na gammachiise san. Nazactu lahu thawbayya niin baase je. Huccuu tiyya lamaan taniin ofirraa qabuun baaseefi. Huccuma lameen tana qabaa jechuudha. Fakasawtuhumaa isaan uf isaan uffise je. Lachuutu ofirraa baasee itti kaayee je. Iyyaahu bibishaaratihi waan na gammachiiseef jecha. Wallaahi maa amliku ghayrahumaa yawma idhin. Guyyaa san je huccuu lameen san malee waan biraa inuma hin qabu ture. Lachuutu fuudheetiin itti uffise. Nama gartee gammachuu irraa dhageesse tokko hadiyyaa kennuufiin sunnaadha. Waan si gammachiiseef gammachiifteen. Wasta'artu thawbayni gartee haalaan huccuu lameen tiyya san dhabaa taheen deemeetiin haaree jijjiiradhe falabistuhumaa uffadhe wanxalaqtu ata'ammamu rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam niin deeme ata'ammamu gartee ergamaa rabbii fuulduree qunnamuudhaaf ergamaa rabbii qunnamuuf hin deeme jedhe yatalaqqaani nnaasu fawjan fawjan haala gartee namni na qunnamaa taheen murna murnaan Namni murna murnaan gartee kararratti gizeen itti deemuu ergamaa Rabbii na qunnamanii jee yuhanni'uunanii bittawbati tawbaa Rabbiin narra deebi'een gartee na gammachiisan baga gammadde baga gammadde namuu fayaquuluuna lii naan ja'an lita'anihaka tawbatullaahi alayka si haa gammachiistu yaa Maalik tawbatullaahi alayka Tawbaa Rabbiin sirra deebi'e si haa gammachiiftu hattaa dakhaltu almasjida hanqaan masjida seenuu je فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم جالس حوله الناس هقم مسجد سينو إرجمان ربي نمني إسام مرسي تاجر وقام طلحة ابن عبيد الله رضي الله عنه yuharwilu je ni dhaabbate je ka'ee lafaa dhaabbatee na dubbise je eenyu Xalhaa ibnu Ubeydillah ilma adeera isaa kan kalee bira dhaqee kalee gizee qaraanu namaan akkaan jaaladhu ilma adeera kiyyaa gizeen isa bira hunda dhaqu inninuu ani rabbii fi rasuula kee jaalachuu kee Allahu aalam kajeensa Lafaa ka'ee na ziyaaree je yuharwilu haala gartee baaragarraa rifaaturraa gartee lullulatu hattaa saafahanii hanqa gartee harka na fuudhuu wayuhanni'anii na gammachiisuu jee wallaahi maa qaama rajulun namni tokko hin dhaabbanne jee wallaahi min almuhaajiriina gayrahu ummata muhaajiraa warra gartee ergamaa rabbii shir godhee taa'u san keessaa namni lafaa ka'ee na ziyaare inumaa hin jiruu jee isa malee Fakaana Ka'bu Ka'ab ni tahe laa yansaahaa li Xalhaa. Xalhaan waan isa godhe san hin dagatuuf ture waan jabdu isa biratti itti aaree jira. Xalhaan immoo ergamaa Rabbiituun dubbisanaa jee. Waan hedduu itti aareef ummata keessaa lafaa kee kan dubbises isa. Qaala Ka'bun ni jee duba falammaa sallamtu alaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Hoggumaan ergamaa Rabbi irra salaammadhee qaala wahuwa yabraqu wajhahu mina suruuri haala gartee yabraqu ifuun wajhahu fuulli isaa mina suruuri gammachurra abshir gammadi yaa Maalik Bikhayri yawmin marra alayka irra caalaa guyyaa sirra dabreen gammadiiya. Mundhu waladatka ummuka eega ummaan tee si deeysee as irra caalaa guyyaatiin gammadii yaa guyyaan kun guyyaa gammachuuti si. Faqultu amin cindika yaa rasuulallah gammachuun tun tan taate yaa rasuulallah suma biraahii am min cindillaahi moo rabbii biraahi qaala ni jeen ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam la lakki bal min cindillaahi azza wajal Rabbuma biraa sii dhuftee gammachuun tun wakaana rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam kacbi jaamma ergamaan rabbii ni tahe idaa surra hogga gammade istanaara wajhahu fuulli isaa ni ifaaya fuulli ergamaa rabbii ni ifa gizee gammade hattaa ka'anna wajhahu akka gartee fuulli isaa qixcata qixcatu qamarin muraa gartee urjiidhaa mu'a muraa ji'aatti hanqa san ifaaya ergamaan rabbi fuulli isaa wakunnaa nacrifu dhaalika minhu nuti immoo san gartee isarraa arkuu turre isarraa beekuu turre gammachuu isaatii fi gadda isaatis falammaa jalastu bayna yadayhi hogganumaan dhufee gartee fuuldura isaa taa'e qultu niin je'een yaa rasuula allah yaa ergamaa rabbii Inna min tawbatii tawbaa tiyyarraa haa taatu arra booda an ankhali'a min maalii sadaqatan ila Allaahi wa ilaa rasuulihi an ankhali'a irraa bahuu gartee lakkisee min maalii qabeenya kiyya guuturra sadaqatan ila Allaahi wa ilaa rasuulihi rabbii fi ergamaa rabbitti haalaan sadaqa kennaa taheen gartee rabbiif jecha Faqaala Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam. Amma ni gammadeemi kaa. Tawbaa Rabbiin irraa qeebaleemi irra deebi'e bar Rabbiin ni araaramiif. Isaan sadeen kana. Ani immoo waan Rabbiin kiyya naa araarameef tawbaa kiyya naaf haa taatuu je'eeti qabeenya guutuu Rabbii jecha irraa hin bahaa jee. Ergamaan Rabbii amsika aleyka ba'da maalika qabi gurbaa qabeenya kee garii qabadhu fahuwa khayrun lak Garii of biratti hambistee garii kannachuu sii gaariidha. Hadiisa dabarsine keessatti maal jenne baaba ikhlaasaa? Yaa ergamaa Rabbii nama na dhaalullee hin qabu qabeenya kiyya guutuu kannadhuu jennaan ergamaan Rabbii ilaa gartee sulusa harka sadirraa tokkoowuu guddaadhaa jedhuuni dabarsine ture akkasiimi hin barbaadamuu jechuudha. Haaya. Faqultu nin jeen innii amsiku nin qaba yaa ergamaa rabbii an sahmii xiyya kiyya alladhii bi khaybara inni sunuu garuu ka gaafa khaybaraa san lola khaybar xiyya kiyya ka gaafasii qofaan qabadhaa jee kan inti lolu mujaahida kacab وقلت يا رسول الله أو مالي صلوات مال مو قلبي بكبر جرتن لا حول ولا وقلت يا رسول الله يا إرجما ربي إن الله تعالى ربي خين قدتي قلته إنما أنجاني بالصدق خنجان باسي بر أرانتنا بالصدق لقاد بتشو خيان وإن من توبتي توباتي جرى هاتات أن لا أحدث إلا صدقا dhugaa malee akkaan hin dubbanne arra booda Abdurrahmaan ijoollee san dubbisime. Allaa uhaddisa akkaan hin dubbanne illaa sidqan dhugaa malee akkaan hin dubbanne arra booda je maa baqiitu hanqaan lubbuun rabbii na jiraachise arra booda dhugaan akkan dubbanne tawbaa tiyyarraa haa taatu je. Fawallaahi Rabbitti kakadhe maa calimtu ahadan minal muslimiina nama tokko muslimarraahuu hin beeku je ablaahu Allaahu ta'aalaa ka Rabbiin isa mokkore min sidqil hadiisi dhugaa dubbatuu keeysatti mundu dhakartu dhaalika lirasuulillaahi sallallaahu aleyhi wasallam Eegaan gartee guyyaa ergamaa Rabbiitiin eega Rabbiin dhugaa jecha najaa na baase an arra booda dhugaa hin dubbadhu je'ee baallama seene takkaa namni muslimarraa an hin beeku nama akka kiyyaa dhugaa dubbatuun mokkoramee je'e. Dubbii jabduun baallama seenee jechuu isaati. Dubbii jabduu. Ahsana mimmaa ablaani Allaahu ta'aalaa gartee irra wayyaa irra gaarii mokkora Rabbiin na mokkore dhugaa dubbachuu keessatti wallaahi jee Rabbiin kakadhe maa ta'ammattu beekaadhaan gartee maa ta'ammattu kidbatan Kijiba tokkollee gartee beekaan hin goone, dogongoraan jechuun takkaa irraanfataan osoo hin taane jechuudha. Mundu qultu dhaalika lirasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Eegaan ergamaa Rabbii fuuldura dhaabbadhee akkasi baallama seenee booda takkaa kijiba beekaa kijibee hin beeku, yoo narraa taate malee. Kanaa'u gartee waracaaf ja'a malee kijibee hin beeku. Ilaa yawmii haadhaa, ilaa guyyaa kiyyaa kanaa jedhe. Wa innii, ani bar, la arjuu an yaxfadhanii Allahu ta'aalaa, akka Rabbiin kiyya gartee Rabbi irraa nin kajeela akka na tiiysu irratti, dhugaa dubbachuu kanarratti, fiimaa baqii, gartee amma umrii tiyya ta hafti ta amma boodaas jedhe. Qaala fa anzala Allahu ta'aalaa, Rabbi inni buusee jee. Maal jecha isaa gaafa irra deebi'u jechuu tawbaa. Laqad taaba Allaahu, dhugatti Rabbiin tawbaa irra deebi'e, ala nabiyyi, nabiyyi isaatii fi, wal muhaajiriina, warra muhaajirtootaa, wal ansaari, akkasuma immoo ummata muhaajira qeebale, warra madiinaa san, alladhiina ittabacuuhu, warra gartee ergamaa Rabbii jala deeme, fi saacati alcusra, yeroo akkaan hamtuu jabduu san. Lolli sun lola gartee hamaa ture. Lolo yeroon yeroo oowwaa, yeroo hamtuu san, hattaa balaga, hanqa gahutti jee, innahu bihim, Rabbiin bar isaanitti, ra'uufuun, kan garaa laafu, rahiimun, mu'mintootaafis guyyaa akhiraa rahmata godhaadha. وعلى الثلاثة آية التئان وعلى الثلاثة الذين خلفوا، أمس جرس دين إسانوان خلفوا بود أنفمن، حتى إذا ضاقت عليهم الأرض، حنك دتشين إسانت دبتو، بما رحبت، وهما دتشين رجرا ولين قوتتو دتشين تدبتو تجي ربين، حتى بلغ هنك قهتي، اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. آيانni san dura يا أيها الذين آمنوا، yaa warri Rabbitti amantan، اتقوا الله، Rabbii keessan sodaadhaa، وكونوا مع الصادقين، warra dhugaa dubbaturraa tahaa je'ee. Rabbiin akkasitti jara lameen, jara sadeen kana tawbaa irra deebi'ee jechuudha. الذين خلفوا, warra booda aanfame gizee jennu, Rabbiin je'u warra lolarraa booda aane hin jenne. Gizee ergamaa Rabbitti dhufanii tawbaa itti himatan, warri sadeen kun irra hedduun kijibee najaa bahe. Akkasuma sadeen kun immoo booda aanse ergamaan Rabbi hanqa Rabbiin isin farajata isinii fiduu jeeni. قال كعب، كعب ni je, والله je, ما أنعم الله علي، ربين كي نرتي هن قنانين قناني تكلي، من نعمة قط، نعمة تكلي، بعد إذ هداني الله للإسلام، إيجا إسلام ما قرتين براسينا خن بودا، أعظم في نفسي، قدو تنتات لبوتي خيستي، من صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم، dhugaa dubbachuu ergamaa kiyyaaf guyyaa san، ألا أكون، tahuu dhabuu kiyya، كذبته، isa kijibee gartee، فأهلك، kan halaakamu، كما هلك الذين كذبوا، warri gartee kijibee sun hundinuu akkana jaa akka halaakamanitti warra sanit wajjiin halaakamuu dhabuu kiyyaaf. Wallaahi, nicmaa eega islaamummaatii booda dhugaa dubbachuu kiyya san godhii san caaltu ani hin agarree jee lubbuu tiyya keessatti. إن الله تعالى، rabbiin guddate oltehe، قال، ni je'e bar، للذين كذبوا، isaanowwan kijiba dubbate، حين أنزل الوحي، hoggani fi waxyii ergamaa Rabbi irra buusu، شر ما قال لأحد، irra hama waan nam tokkoonuu hin jenne je'eenii. فقال تعالى، rabbiin maal je'en? سيحلفون لكم، yaa ergamaa kiyya bar gizee dhufan siif kakatanii, isiniif kakatan، إذا انقلبتم إليهم، hogga ini fil duularraa deebitan isaan keeysatti، لتعرضوا عنهم، akka irraa garagaltaniif. فأعرضوا عنهم، irraa garagali yaa ergamaa kiyya, atis irrumaa garagali dhiisii. إنهم رجس، isaan bar qushaasha, ummata najisa jee Rabbiin munaafiqtoota san jechuu, warra kijibe. فمأواهم النار، booddeen isaanii، ومأواهم جهنم، عفوا، booddeen isaanii jahannami، جزاء بما كانوا يكسبون، waan gartee harki isaanii carraaqqatteef jecha, kijiba isaan hafanii lolarraayis kijiba kijiban saniif jecha. يحلفون لكم, barsiif kakatan. Litardaw canhum akka irraa jaalattaniif isinii kakatanii. فإن ترضوا عنهم يو إسن الرجال التنس فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين رب ور منافق توتر هنجالتو وجي رب. قال كعب دبنجي كنا خلفنا أيها الثلاثة نسدين برقيا سنبودا أنفمني عن أمر هؤلاء الذين قبل منهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أمة قرتي إرجما ربي إراك بلسن حين حلفوا له هجني في سافخة سن أمة إرجما ربي خخور راك بلسن سنرى ربي برنوهم بسي فبايعهم قرتي حركة إسام فوديتي إراك بلي واستغفر لهم أقسم ديفما قولي في إرجما ربي. وأرجع رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرنا دوب ربي إرجما ربي ندي بسي وأرجع إيه وأرجع رسول الله ندي بسي إرجما ربي أمرنا أمرتين أي توباتين يتنا حتى قضى الله عنك ربين مرتي سنف ديما جئين حتى قضى الله تعالى فيه مرتيتين يسان كيستي عنك ربين إسينيف مرتيسو جئتي تين ربي تيركي سقافس. فقال قال فبذلك قال الله تنافي ربين كي يجئ وعلى الثلاثة الذين خلفوا إسانوان سدن جرى بودا أنفمن بودا أنفمون كوني غرتي إرجما ربي إراك إبلو ديدي إفما إساني خرجوا ديسي بودا أنس ربي رديسي نتورخنا الراني حفني. وليس الذي ذكر الله برهنتاني واني ربين دبتي مما خلفنا بودا أنفمو خين آية خنا خيستي تخلفنا عن الغزوة قرتي دولة سنرى حفو خينيامتي خربين بانو إنما هو تخليفه إيانا إرجما ربي بودا نهنبسو خينيسن نراك إيبالو إيسي نهنبسو خينيسن بانا وإرجاؤه لكسو أمرنا أمرتين عمن حلف له واعتذر إليه إسانوان خختني في سبب أدى أدى ليسنيف سنرى نهنبسو إرجما ربي سنبانا ربي بودا أنفموخين فقبل منه ورغرتي إراك إيباليسن ورخختي في سبب إيسي في إرجما ربي إراك إيباليسن الرا إرجما ربي نهنبسو بودا نؤانسو سنبانا ربي خلفو غذي جوسن دولا راحفو خينيسن إمبانو. سبحان الله ربي dhiifama godhee fi jechuudhaan rabbiin waan dhiifama sii godhe hin dubbatuu jechuu bar waan addunyaan gubbaa balleessite tokko yoo rabbii dhiifama gaafatte dhugaan toobaa qulqulluu san guyyaa qiyaamaa bar galmee ta'e keessattis hin dhuftu rabbiin sillee gaafachuun ta'u. وفي رواية رواية برا keessatti أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج في غزوة تبوك يوم 50 guyyaa 50 san دولة تبوك به وكان نتهبر يحب أن يخرج يوم الخميس خرج في غزوة تبوك يوم خميس وانت خيسن أكو مخية تكارا تكارا خية ويا خميس به دولة تبوك سن وكان نتهبر الجمال ربي يحب خنجالته أن يخرج يوم الخميس ويا خميسة دولاف به جالتا. وفي رواية الرواية براخي ستس وكان لا يتقدم من سفر نتهبر خنديبؤ إملتو تكرى إلا نهارا قيام لهن ديبؤ في الضحى قياسنو يرو غنما يرو غرتي أدونيس هن أوينسن يرو صلاة الضحى سن. فإذا قدم بره غني في ديبئ في بدأ بالمسجد مسجد الرجل قبا فصلى فيه ركعتين مسجد خيسر ركعة لما صلاة ثم جلس فيه إيغنا تاء بكسن. هذا هو أصبر دابنا وفتنو بابا خان نفتنامي. وعن أبي نجيد بضم النون وفتح الجيم عمران بن حسين حسين الخزاعي رضي الله عنهما أن امرأة من جهينة أتت رسول الله صلى الله عليه وسلم. عمران بن حسين irraa gabaafamee maal jee? أن امرأة intaloon takka من جهينة tan taate sanuu gosa Juhaynaarraa أتت رسول الله صلى الله عليه وسلم ni dhufte ergamaa Rabbii bira وهي حبلى haala gartee ay حاملة jechuu bar haala garaa qabduun من الزنا zinarra. فقالت ni jette يا رسول الله yaa ergamaa Rabbii أصبت الحد أي أصبت ما يجيب الحد jechuu أصبت irraan bu'e waan haddii namarra dhaabaan dalagee qixaaxa jechuu amantii Islaamaa keessa qixaaxaa jira waan qixaaxa namarra dhaabuun dalagee ergamaa Rabbii فأقم علي narra dhaabii haddii qixaaxa Rabbii narra dhaabii ergamaa Rabbii zinaan dalagee garaan qaba jetteen. فدعا النبي صلى الله عليه وسلم وليها ergamaan Rabbii waliyyii isii yaame duba abbaa takkaahu obboleessa takkaahu adeera. فقال ni je'een أحسن إليها tola itti ooli intaloo tana فإذا وضعت فأتني hoggani fi gartee ilma kana buufte deesse booda fidiinatti jeen. ففعل ni godhe duba waliyyiin isii hanqa dhaltuu dhaltee dhuftii bar. فأمر بها النبي صلى الله عليه وسلم ni ajaje ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام فشدت عليها ثيابها فشدت gartee irraa harkifamte takkaahuu gartee itti jabeeffamte عليها isirratti ثيابها huccuun isii maal jechuu akka gaaritti gartee hacuucamte jechu. ثم أمر بها فرجمت eeganaa ajajeeti ergamaan Rabbii rajmii godhanii rajmiin dhakaan ajjeesuu jechuu nama tokko. ثم صلى عليها rajmiin dhakaa guddaan illee miti xiqqaan illee miti guddaan maaliif hin taane guddaan guuta kan lubbuu irraa baasa sigalee akkas immoo hin barbaadamu summii obaasuun ta'u yoo du'uu irraa hajaa ta'e li'anna zinaa santu gizee namni zinaa dalagu qeensa hanqa rifeensatti gartee yeroo saniif waan gabaabdullee taatu gammachuu dhandhamee jira akkasii laalaa san fakkaatu qeensaa hanqa rifeensaa dhandhamuu qabdiidha. Eenyu kun nama eega fuudhe zinaa dalage. Sii galee فرجمت dhakaan tumamtee ajjeefamte. Yaa subhaanallah. ثم صلى عليها eeganaa bar irra salaate ergamaan Rabbi. فقال له عمر ni jeen Umar يا رسول الله تصلي عليها يا رسول الله hay irra salaatta inumaa وقد زنت ta zinaa daleyde tana irra salaattaahii. قال ni jee duba ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام لقد تابت يا عمر bar isiin dhugatti ni toobate توبة towbaa لو قسمت odooni fi hiramte بين 70 من أهل المدينة warra Madiinaa sahaabaa ansaara kanaaf nam 70f odoo hiramte لوسعتهم tan isaan geessu taate towbaan isii towbaa guddoo. وهل وجدت sabooni agarte ati jeen Cumar أفضل من irra caalaa من أن جادت tan gartee wareega goote بنفسها lubbuu isii لله عز وجل lubbuu nama lubbuu Rabbiif jecha wareege kanaa ol nama ati waan kana caalaa maal agarte yaa Umar jeen. Agarte tawbaa isii tawbaa dhiiroo namni yoonii fi dhokatteetuma isii fi Rabbii jidduu osoo jiruu toobatte hin dandeessu ni dandeessi. Ka sheeyna keenya Sheekh Uthaymiin rahmatullah alayhi maal ja'a yoo namni tokko lubbuu isaarra beeke gartee nama toobaa dhugaa sanniin toobadhaa amma booda ittiin deebi'uu san beeke murannoo dhugaan hin qabaa beeke lubbuu isaa sattaree Toobachuu ni dandaha, Rabbiinis irra toobaa irraa qeebala. Yoo immoo gartee ani lubbuun tiyya xawalwaallee beeke of kannuu qabaa jechuudha. Yoo Rabbii sodaate. Gaafama gaafa imaama qabu muslimni. Ka waan kana godhu imaama. Hay duba hogga ergamaa Rabbii bira dhuftee intalti tun jettu na ajjeesaa zinaan dalage jettu hay namni tokko fadihaaf baasee miti. Fadihaa miti tun tun fadihaa miti. Tuni shari'aa qunnamu ergamaa Rabbiitu ajajee jennaan li'annoo namni fadihaaf dhaabe Rabbi hin araaramuuf. Waan Ibnu Abbaasin وأنس بن مالك رضي الله عنه ابن عباس الراهس أنس بن مالك الراهس قبافمي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نجي إرقما ربي لو أن لابن آدم واديا أدور فيته إلما آدم واديا بولي تكوجي من ذهب ذهب الرا أحب kan jaalatu taheeya an yakuuna lahu waadiyaani silaa boolla lama naa tahe je'ee hawwaa je'e ilmi namaa walan yamla'a ka guutu hin tahu faahu afaan isaa ilma namaa kana afaan isaa wanni guutu hin jiru je'e illa turaab biyyee maleeya hanqa du'ee gartee biyyee irra deebisanitti ilmi namaa hin quufuu duniyaa tana ويتوب الله ربين إر ديبئ توبة على من تاب نما gama isaa deebi'e توبة irraa qeebala baabni baaba tawbaati tanaaf tana fidi وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يضحك الله رب خين نخفلا نجمد نخفلا عفوا سبحانه وتعالى قدته قل قل الله قلته إلى رجلين جرى لما قرتي يقتل أحدهما الآخر خان تكون إساني تكو أجيسي يدخلان الجنة لتشوتو جنة سينانية حيا يقاتل هذا في سبيل الله خني قرار ربي خيسة لولوتري فيقتل ندو قرار ربي خيسة سوسولولو ثم يتوب الله على القاتل إيغانا أمو خان أجيسس ربين توبة إر ديبئتي فيسلم إسلام ما قبته فيستشهد قرار ربي خيسة نسدو لولو tokko keessatti tokko ajjeese fakkeenyaaf inni gaafa kaafira ture san kaan ka ajjeefame sun jannata seenamu hin seenne waan shahiida ta'eef kunis rabbiin islaamummaa kenneefi karaa rabbii keessa osoo loluu du'ee jannata seenee warra jannata keessa wal arkee aboo aboo waliin jiru ni koflaa rabbiin keenya jalla jalaalu subhaanallah. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد إيسان أجيسي دفي.